Kalee takka safaa meeqa irratti jette sabadda gammoojjii san? Safaa meeqa? Maal jette? 75, 2. Duuba yaa waan ajaa'ibaati. Wama walitti dhiyaanne, nama walitti dhiya. Aya. 72 akkasi. Aya gadi. Aya. Mee wama walitti dhiyaanne. Gaar ليس لي مال، ليس لي مال jechuun kun an qabeenyi kun kan qabeenyi yataamaa kun kiyyaa miti, an qabeenya qabuu, yataama walii yatiimuun hin qaba malee qabeenyummaan isaanii qabeenya kiyyaa miti ja'a jira mire. كل من مال يتيمك غير مسرف hogguu jea إسرافا وبدارا jenne haa ولا تأكلوها إسرافا وبدارا jaa jira. Asitti maal jaa jira? غير مسرف. Wani Rabbiin jee sun ga inuma seenuun taatu jaa jira mire, barkana jaa jira. ولا مبذر jee ammas إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين. ولا متأصل jee ammas maala haaya ومن غير jechuudha أن تقي مالك بماله. Ifumaa bilisaanii isa kana fassaraa jira moo walitti bu'e? Haya, yoo waan beene namni gaa aya silaan kaanillee dhaabbadhu bar wantaatu waa akka tokko malee sila kaani dhaabbadhu jaa bar kun dhaabbadhu dhaabbadhu dubbina kanaa gabbaarratti si galchaa jaa. Aya, mee maal jettaan? Bareeda haa. Aboo, ati dubbiin siin galle. Haasa'ee fixee aata takko waa xiqqisho qaraane sanirra oolle haa addaan bahu jenneeti abbaan maal argataa ifaa bilisaan kana jaatin turee mire hin turre yan. فلأمه الثلث yoo jedhe abbaan maal argata? Haaya, فلأمه السدس yoo jedhe abbaan maal argata? Haaya, lama. Haaya, ثلثا ما ترك hogguu jenne kuun eenyuuf ta'a? Haaya, فلها النصف hogguu jenne kuun eenyuuf ta'a? Ni fixannee mire? Eeyyee, ni fixanne. ولكم abu dhaabinarra dhaami dhabaa dhamaa dhama Rabbi dhabaasa achuma dhaabi. Haaya, Rabbi akkana si godhe, waan goonuu qabnu gamte hanqasirra namni namaa galchuu hin danda'u. ولكم ولكم jechuudha jeeyya ata takkittii tanarra oollee waa xiqqishoo kanarra oolleeti. Haya, atuma takkittii tanaas tanarra oollee waayyuu jenna ammarri akka namni hin qaraan. Haya, hasidaa jechuudha. ولكم ولكم jechuudha isinii taadha. Nisi waan lakkisee duuba yaa'i. Hayyee, oguu abbaan wajji namni jiraate kan yoo abbaan wajji namni jiraatin akkan, yoo maariyyoo wajji namni jiraate kan yoo namni jiraatin masalaan akkana taate jeetin fixee haasa'u fixee. ولكم isiniif taadha نصف ما ترك أزواجكم. Cinaan duuba jechuudha waan lakkisee isinii taadha jennaani. أزواجكم jechuudha جمع زوج jennaan. Akkasii beerran keessa lakkisee isinii taadha yaa'ee. Cinaatu isinii taha yaa'ee. Cina fudhatanii mire yoo cinaa gartee inni fudhate أصحاب الفروض الستة yoo jiraate kaan orma kaantu fudhata, akkanaa miti? Yoo biran jiraatinoo aasibee yoo jiraate aasibee fudhata, akkanaa mire? Haaya, الخطاب jechuun هنا للرجال. Haaya, akkanaa mire? Dhiirran kun kami? Dhiirran kun kajaarsa ta'e san baana isiniif taadha jechuudha jeeyyaay waan duuba jechuudha jenibsi waan lakkisee jennaani. أزواجكم beerran keessa yaa'ii جمع زوج ka jennu kana kanaan fidhi ذكر gaari isma jinsii mire gaari santu jammaame gaari إن لم يكن. Yooniif hin tayyaa aswaaja keessaniif hogguun ta'in duuba yaayi ilmoon hogguun ta'in, ilmoon hogguun ta'iniif yaayi, ilmoon hogguun ta'iniif. Ilmoo tanatti maal idaana? Walaa waladun ibnillee idaana. Waladul walad jenne yoo idaane, yoo haa jabaru, waladul walad haa jennu, ilmoo bichaan godhin. Akkasanitti duuba jeeyyaay ilmoo sulbiin hogguu isiniif hin gartee amma isaaniif hin ta'ini, walanni waladalleen hogguun ta'in jechuudha. Limaa qaddamnaa jechuudha duuba kalee itti turre. Duuba amma maal haasofna jedheeti bahuu deema yaa'ee. Laal, amma kalee akkamitti haasofne? Walanni kuni haaya tokko ta'uu fi lama ta'ullee ni qabata jenne. Dhiira ta'uu fi yoo dhalaa ta'ullee ni qabata jenne. Haaya, amma hoo baasni nutti dhufe. Amma haaya, walanni kuni hoo achittillee walanni kun jechuu ka isaaniitii fi waladal waladillee qabata jenne achumattu jenne. Haaya, sadii godhanne. Kan ammoo har'a haaronni kan dhufu hoo haa isinirraa kan tahe takka isinumarraa dhaltee jirti, takkaa jechuudha wa min gayrikum, nama isin hin ta'in irraa dhalte. Duuba isin dura yoo hiriyamtee jiraate jechuudha. Akkasitti ilaallaa bal'inaan. Haaya, akkasan amma ilmoon haaya ilmaa, ilmoon intalaa, ilmuma namicha du'ee sani jenne. Akkamitti ilmoo jechuun amma gartee mawalattaa jenna oo walada hoo mawalatta jenna, akkasani jechu. Kaayyoo isaatu, luqaa isaatu qaba. فإن كان لهن، فإن كان yooni fi ta'e duuba azwaaja keessan saniif yooni fi ta'e waladun jechuu ilmoo yoo ta'e, waladul waladi jenneeti seenna. Takkaa ilmoo ilmooti jechuudha, ilmoo nuti dhalleetu. Takkaa gartee namni kun dhiira qabaa mire, takkaa dhala qabaa mire, saniitu jechuu micayyooteetu dhalee mas bira jirti bar. Walaa waladun amman ta'e jechuudha, ibnii takkaa tahaa mire. Akkasii dhiira ta'innaa, dhala ta'innaa, nama ta'in galtee takka ta'innaa, lama ta'innaa, hedduu ta'innaa, akkasanitti teetilleen akkasuma gaata. Humnaan kunis akkasuma gaafana maaltu isinii tahre? Asaabul furuudii sittaa keessai amma reefunis bichaa maqaa dhawe. Haaya, asaabul furuudii sittaa keessa yoo tokko maqaa dhooyne, yoo asaabul furuudii wajji jiraate waliinii mire aliqul faraa'ida biahlihaa jenne. Yoo wajjiin hin jiraatinoo inni asaaba furuudaa farda muqaddaraa hin qabne asabataa jenne. Asabaa ka dhiirattaa jenne moo ka dhalaattaa jenne? Yoo jiraate dhiira durfama jenne, yoo dhiirti hin jiraanne dhalallee numa taati jenne. Falakum rubu'u, akkasii rubuun isinii taadha. Duuba afuriirraa takka isinii taadha yaa'ii. Haaya, afurirraa takka isinii taadha jechuudha. Akkasani duuba jeeyyaa'ee haa maalirraa duuba jeeyyaa'ee? Mimmaa tarakna, waan mimmaa tarakna, waan isaan lakkisanirraa, waan isaan lakkisanirraa yaa'ee, waan isaan lakkisanirraa, waan isaan lakkisanirraa yaa'ee. لم يختلف أهل العلم في أن للزوج مع عدم الولد النصف بكما ومع وجوده جتشودا، ومع وجود الولد وولد الولد وإن جتشولا قامان تنيتشو سفل جنة وإن سفل akkasitti wala rubu'aa jira jechuudha. Haaya, warri kun asaabni furuundaa sittaa yoo jiraate waliinu addaan akkaataa itti qoonnu jiraa mire. Haaya, yoo hin jiraatin hoo asibii yoo jiraate asabaasantu fudhata. Duuba akkatti ifatti haasawaa jirra yaayi. Kuni duuba eessatti yaayi? Min ba'di wasiyyatin, eegamii hirama yaayi, eegaa dhaamsati. Duuba ba'ada duuba jechuu tanfiizi wasiyyatin, eega wasiyyaa geessuti. Duuba yaayi yuusiina bihaa, wasiyyaa san isaan sun kan dhaammatan, azwaajni sun yaayi bihaa isiisan ka dhaammatan yaayi. Damira faayidaatiif haanta waliin nafsiidha. Yuusiina isaan kan dhaammatan, bihaa isiisan ka dhaammatan, aw deynin takkaawo qadaa'i deynin takkaawo eega duuba deynii galchuuti yaa'ee. Haaya, akkana goona. Kalee bal'inaan irratti haasa'e. Silaan deeynii kana dura dabran jedhe. Alkalaamu fi kamaa taqaddama, wanni irra deebi'uuf jira je'aa jira. Inninis namni kalee qaree gaayee bareechinee keessa gadi buune yaayi. Wanti tokko bichaa gaafin dhiyaata. Gaafin kaleedhaa waa'ee dhaalmayaa "آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا فريضة من الله" kan jiru san irratti "إن الله كان عليما حكيما" san irratti haaya. Duuba "من بعد وصية يوصي بها أو دين" iin kun bakka takkatti jiramu lama ta'e? Takka maaltu takka ta'e? Gaafa ilmaaniinis gaafa abbootiitis kanaa mira dubbi wama takka kennine "من بعد وصية" isa. Har'a immoo asitti illee "من بعد وصية يوصين بها أو دين" je'eeti. Asitti masogguu deeme "مما تركتم من بعد وصية توصون بها أو دين" jee irra deebi'uu deemaa mire. Kanamaa irra deebi'a, sammaa irra hin deebi'in. Balaagaa isaati bara. Gaafa akkatti namni gaafata, waan namni fixeen gaafatu bara irra dhaqatuu dhiise, hubatuu dhiise, waan biraan gaafata. Tanaafu ummatuma kanartu azaa ta'uu jedhama. Kanaafu jechuudha gaamman tana bifa kana amma inni kun gaafii haajama. Maalin siin jedha? Qaamni haadha fi abbaa kunii fi qaamni haaya gurbaa fi intalaa ka jennu kun garte haaya هذه القضية تعتبر قضية واحدة جدا. Tanaaf bakkuma takkatti jee bira dabre. هذه القضية قضية الزوج وقضية الأمان تنا jechuudha. Gammaan tana زوجي jenna amma silaan زوجتي ka jennu kana haaya. هذه القضيتان قضيتان، هذه قضيتان مستقلتان. Tanaafi waan kanatti deebisee kasan bareede insha Allah. ولهن الربع. ولهن الربع. Akkasii duuba je'eeyyaay "وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله" jechuudhaaf insha Allah xiqqoo way qaraana jenne waan kana namaa galchu aya jennee jirra. ولهن الربع. ولهن الربع. Isaan saniif rubu'aatu jira. Duuba akkasii jarra majuu kabaran muqaddam goote, rubu'a mubtada muakhar gootee seen takkuma isaayya. Isaan saniif azwaaja saniif rubu'aatu jira fi afur irraa takkaatu jira fi مما تركتم. Waan isin lakkiftan irraa duuba. إن لم يكن لكم إن ولد. لم يكن yoonif hin ta'in duuba. لكم. Isiniif yoonif hin tahiyyaay. ولد. Ilmoo yoonif hin ta'in, ilmoo yoonif hin tahiyyaay, ilmoo yoonif isiniif hin tahiyyaay, ilmoo yoo isiniif hin tahiyyaay. Ilmumaa hun qabdanii mire? Wantummaan ilmoo jedhamu ilma jiru ba akkasanii mire. Ilmoo ilmaa maal goonaa jenna? Ifiif hun qabu. Ilmoo ilmaatu jira asitti. Asitti dhaqiitti deemi bakka birtanatti ay bakka itti hin dhaabnetti isati ay akka kana gaariidha, akka kana bareeda insha Allah haya. فإن كان لكم. Akka kana فإن كان yooni fi ta'e duuba, isiniif yoo ta'e duuba yaayi, ولد. Ilmoo yoo isinii ta'e duuba hayyee, waan garte ولد ولد jenna. Takkaa'oo ilmoon ilmoodha hogguu isinii ta'e gaafa jirtu tan ilmoo ilmoollee argatuun ni malaa mire. Eegaa ilmoon jirtu ilmoollee yoo guddate egaa bakka geesse dhaluun ni malaa ba. هذا النصيب jechuudha. Kun ni seenate bareecha seenaa nakiraa siyaaqa nafiyya keessatti haaya gaari. هذا النصيب مع الولد ta haaya gaariidha. والنصيب مع عدمه hoo gaari مع عدمه hoo wajji maal jenne? Rubaa jenne, rubaa jenne, rubaa jenne haaya. Gaafa amma ilmoon jiraate, ilmoon kun dhiira ta'innaa dhalaa ta'innaa jenne, tokko ta'innaa lama ta'innaa jenne, isinirraa ta'innaa nama biraarraa ta'innaa idaana akkasani duuba jeeyyaay. Akkasii ilmoon ilmalleen ilmoon intalalleeyyaay ilmoodha jedhaman duuba jeeyyaay. Hoggusani duuba maaltu jira duuba? ولهن الثمن. Aswaajabni jira الثمن saddeetirraa takkaatu jira. Biyyaan masalaan suni duuba hogguu weertu isaanii tan duuba sumuna qabdu taate. Ta sudusallee qabdu taate siif garsiifna jechuudha jeeyyaa fuulduratti yoo qaraate siif garsiifna. Duuba wahayyuu suduuda yaltanii sittaan suni yoo walittillee qabamanillee ka keessatti jiraattu taati bar hedduu akkana taate haayya rubu'aatu isiniif jira yaayee sumunaatu isaaniif jira mimmaa taraktum tarikaa waan isin lakkiftan irraa. Duuba egaa duuba dhaamsa geessuti maarra deebi'aa reefun hin fixe gaayi. Egaa dhaamsa geessuti duuba tuusuuna biyaa isin isiisani kani dhaammattan isin kani dhaammattan isiisan odeynin oqadaa deyni takka eega deyni kafaluuti yaayee. Mee afichi silaa wanni gaafatan as jira, amma as jira. Amma bakka tanatti akka kaleessanitti haaya gaariidha. Likulli waahidi minhuma sudusu ka jeesanitti way je'e jennee mire yoomma gaafa rubu'a fudhatan kanallee haalatti itti rubu'a fudhatan kan haalatti ilmoon hin jirree mire haalatti ilmoon jirtu hogguu sumuna fudhatan kanallee yoo jaartiin tun takka taate hoo, yoo lama taate hoo, yoo sadii taate hoo, yoo afur taate hoo, yoo shan taate hoo, shan hin jiru jenne, yoo jiraatte hoo, namichi hoo fuudhe hoo akkam goona? Maal jette sabu? Maal jette? Eh, takka nikaan qabdu maaliif hin qabaan? Nikaa hidhe gaa jarri. Eh, maal jette? Ayya. Maaliif hin qabanne? Asiin tokko immoo ja'aa jira, tokko bareechee ja'aa jira. Ati maaninni maali jette? Nikaa hidhani maaltu diige? Eh, maaltu faasada godhe hidhani akkasi? Ayya, ulee akkatti wal qabde ani waan jiru ammoo bakka ulee caccabxe ol qabanitti yoo hin dhiisu. Haayya, amma hogguu takka taate silaa bukamuma fudhattii mire. Yoomma lama taate, yoo sadii taate, yoo afur taate yoo waluma sharra kani. Haaya, kanaani dubbiin dhumate. Haaya, akkasani. Walkalaamu fil wasiyati waddeyni kama taqaddama dubbii dabarsineetu jirra. Irra na deddeebisan oliin jira aboo irra si deebisan jiru ani ummata kanaatu akkuma godhata malee. Haa, wa in kaan anis akkanuman jedhaa jira rakkoo isaa kana. Wa in kaana kanuman jedhaa jira reefanta. Wa in kaana yooni fi argame, duuba gurbaan tokko yoo argame yaayi gurbayyoon tokko yoo argame jiru gurbayyoon tokko. Gurbaan kun maali dhiira hatuubbuu fincaanu kana baana kun kan baana kam akkanumatti adeemu nu kana baana moo kabiraa baana meeytaa sani meeytaadha. Haaya, gurbaatu du'eer. Haa, gurbaan kun gurbaa akkamtu du'e? Sammeen ilaalla ni ilaalla isa. Wa in kaana yooni fi argame yaayi gurbaan tokko yooni fi argame meeytaadha baannaa. Duuba gurbaan sun jechuudha ka dhaalamu jechuun dhaalamaa kani ta'e yaayi kaalaalatan jechuudha jeeyyayi gaariidha gaariidha kalaalatan jechuudha. Amma laal kaanaa tana taammaa godheetuman seene warri garii taammaan goonu gaariidha gaariidha naaqisaa goona warra juu jira. Hogguu amma naa taammaa goone yuurasuun sifa malee ta'a. Eh, yuurasuun sifu malee hin ta'u. Haaya, akka kana haaya jumlaa jarra majuu zarfiin haaya eegana kiraati maal ta'a jedha sifa ta'a mire akkasumalee hin ta'u gaafas. Haaya, gaafa immoo naaqisa goone yoo wa in kaana yoo ni fi ta'e duuba. Rajulun gurbaan tokko yoo ta'e, yurasu kan dhaalamu yoo ta'e jechuun dhaalamaa yoo ta'e jechuudha, akkana goona. Warri garii kana goone jea gaafan takkaa'o. Wa in kaana rajulu yurasuu goone, aya gaari ismuma sanin sifa goone, kalaalataniin kabareessina warra ji'u jira. Gaafasii akeekkadhu. Haya, goona gurbaan akka kana goote lel gaafana yurasuu jechuudha, min warisa jechuudha, min owrasaa miti. Akkasani duuba jeeyyaay, akkas goota jechuudha duuba. Yaay, yurasuu takka kabareessite, takka kalaalaanii kabareessite gaafas gaafa taammaadhaa ho. Wa in kaana yooni fi argame duuba, rajulun gurbaan tokko yoo argame, yaay, gurbaan sun dhaalamaa kan ta'e duuba, kalaalatan jechuudha jeeyyaay. Gaafa amma yuurasuu kabareessine kalaalataniin haaluma takkaa'u tamyiizuma ta'a jechuu, haaluma cufattuu kanuma ta'a, akkuma isa kanaa kana ta'a. Gaafa kalaalaa silaafuu kabareessine dubbiinuu dhumtee mire, wanni irraa haasa'an hin jirtu duuba. Kalaalatan jechuudha jeeyyaay, gama kalaalati, gama kalaalati yaay, gama kalaalaa meeytati, gama kalaalaa meeytati yaay, kan dhaalamu yaay, takkaa'uu kalaalaa haalateen kan dhaalamu duuba, akkasii moggaa jechuu haalateen kan dhaalamu yaay. Gaari masdaru min takallalahu nasabu ja'a إذا أحاط به, وقو إسا مرسي جان جرا أكنا جاجرا. يورث حال كونه هايا ذا كلالة جج. هايا، gaaf yurasuu khabara goone, takkaa yurasuu sifa goonee, kaana taammaa goone. Haaya, kalaalaan kun takkaa'oo haala damiiruun yurasuu sanirra yurasuu haala kawnii ذا كلالة haala ta'e أو على أن الخبر هو هايا كلالة متا ويورث صفة لرجل تغافس طبعا هكذا. إن كان يجون رجل يورث ذا كلالة ليس له ولد ولا والد. وقرئ جيتشو لغمان تنا يورث خلا، أما يورث جاجران رجوان مبني للمفعول قرئتما مخففة قرئ يورث حجي أجر جاني. هاي، فكون كلالة مفعولا ما آية مفعولا مفعولا متبا يا gaar yuuris maa akka kana taana, wanni san hin jiru, qaraatiin sunis hin jirtu jira adda jaa. Fakun kalaalataniin kun jechuudha mafuula wanni jennu o haala kanuma haala, haaya, haala takka tamyiizuma والمفعول محذوف هاي يورث. وأريد يجو على كون ذا كلالة أو يكون مفعولا له هاي لأجل كلالة تكاو كلالة جتشا. والكلالة مصدر من تكلله النسب إحاط به، وبه سمي الإكليل حال أحاطته بالرأس جنة كالإكليل جنة قاف كان حديثة كيسة. هاي كتاجة. والميت الذي لا ولد له ولا والدة. وهذا قول أبي بكر الصديق وعمر وعلي وجمهور أهل العلم. وبه قال صاحب كتاب العين وأبو منصور اللغوي وابن عرفة والقوتبي وأبو عوب ورغ غريب قرآن سيناجر وابن الأنباري. وقد قيل جيتشور إنه إجماع، قال ابن كثير. وبه يقول أهل المدينة والكوفة والبصرة، وقول فقهاء السبعة، فقهاء سبعة كان سينا كما سبع مدينة، والأئمة الأربعة في دار والأئمة الأربعة وجمهور الخلف والسلف، بل جميع منهما. وقد ذكر الإجماع غير واحد جيتشور. ورد في حديث مرفوع أمس. انتهى. وروى أبو حاتم والأسلم جدت عن أبي عبيدة أنه قال: الكلالة كل من لم يرثه أب أو ابن أو أخ جدت فهو عند العرب كلالة. قال أبو عمر ابن عبد البر: ذكر أبي عبيدة الأخ هنا مع الأب وجه والابن وجه في شرط الكلالة غلط لا وجه له، ولم يذكره جدت في شرط الكلالة جدت غيره. إني برقا واي كلالة أكنما قرتي هدي كلالة خيسا نقول سرني با. وما يروى عن أبي بكر وعمر من أن الكلالة من لا ولد له خاصة فقد رجع عنه جدت، أبو بكر وعمر رجع عنه. وقال ابن زيد جدت: والكلالة الحي والميت جميع، وإنما سموا جدت القرابة كلالة لأنهم أضعفوا بالميت من جوانبه وليسوا منه، لقى سران ثاني، وليسوا منه ولا هو منهم. بخلاف الابن والأب فإنهما طرفان له، فإذا ذهب جتشو لقا تكلله النسب. وقيل إن الكلالة جتشو مأخوذ من الكلال جتشو وهو إعياء جتشو، فكأنه يسير الميراث جتشو إلى وارث من عن بعد وإحياء وإعياء. وقال ابن العربي جتشو أعرابي تجا ابن العربي ملي عربي نجي إن لا جتشو لقا من كلالة بنو العم أباعد جتشو الأول بالجملة، فمن قرأ جتشو يورث له ويورث سند بالله. هاي خان أما إرابة ريفن تنكسي نكسوني أكان هبوت إلى يورث كلالة يوجن وهو بعض الكوفيين، ومخففة يورث له جن وهو الحسن وأبو أيوب جعل الكلالة القرابة أن جتشو قسم فولة رجال. ومن قرأ جتشو لقامان يورث وهم الجمهور جمهور جتشو لقا قراءتاتي احتمال أن يكون الكلالة الميت، واحتمال أن يكون قرابة. وروي عن علي وابن مسعود وزيد بن ثابت وابن عباس والشعبي أن الكلالة ما كان سوى الولد والوالد من الورثة. قال الطبري الصواب أن الكلالة هم الذين يرثون الميت من أدى ولده ووالده، لسيئة خبر جابر. فقلت يا رسول الله إنما يرثوني هو كلالة، فأوصني من قرتي فأوصي بمالي كله. قال لا، انتهى. متفق على البخاري مسلم من حديث جابر أتى في المختصر. هاي ورواية جيتشو أن أطاج جيتشو أنه قال الكلالة المال. قال ابن عربي جيتشو وهذا قول ضعيف لا وجه له. وقال صاحب الكشاف إن الكلالة تنطلق على ثلاثة، هاي على من لم يخلف ولد ولا والدا، وعلى من ليس يجو يولد ولا والد يجو لقامتنا من المخلفين، ولا قرابة من غير جهة الولد والوالد. انتهى جيتشو akkasani dubbiin yaa'ee gaari. إن امرؤ سأل عن كلالة، إن امرؤ سأل عن كلالة، يعني إن امرؤ سأل عن كلالة فقل له جتشورا قمانتنا من ليس له أصل أو من ليس له فرع أو أصل جئنا آية، وهو جتشورا قمانتن ألا يبقي هاي والدا أو ولدا، هاي كان ابن جتشورا ولا جد كذا جئني. Akkasani duuba katti baata yaa'ee akkasani duuba jechuudha min hawaashin nasabi kajoolleen teenya jettu yaa'ee rahimummaa kanaatu meeqan dhufa jaan. Haaya, isnaani min asfali nasab, isnaani min a'la nasab, isnaani min gayri nasab, haya isnaani mallee min gayri nasab dhuga isnaani jechuudha gaammaan wa arbaatun min hawaashin nasab. Kalaalan kun isa kana dubbiin yaa'ee. Haya, amma akka taaja gartee kan ikliili jenne amire, haya madina akka kiliila taate jenne. Haya, taaja asi kaatan kana jidduu tanaan banaa, haya moggaadha akkatti akkasanitti yaa'e moggaan aw imra'atun. أو امرأة. Arbaatun min hawaashi nasab ka jennu sani aw imra'atun jechuudha. Takkaa'oo intaloon argamte, takkaa'oo intaloon taate, takkaa'oo intaloon argamte yaa'e rajulu irratti axafe muqayyadun bimaa quyida bihi jenna. Aw imra'atun tuurasu kalaalaa goona, akkasan goona duuba yaa'e. وله أخ. Kana fide ilaala wanni reefun tana ibni arabiin sun finnaan xaanii akkatti wal qixxeessu galaxu laa wajja lahu wanni juuf kanaaf hawaashii nasaba dhaqeeti jechuu wanni keessa naquun qabu gaa. Haaya duuba akii, haaya gaariidha. وذكر ابن أبي عبيدة الأخ هنا مع الأب والابن وجه في شرط الكلالة غلط لا وجه له حجو خان. Hayyee, hawaashii waan jiru dhaqee keessa naqee kalaalaa mirkaneessuudhaaf jecha kalaalaan isanuma faa dhagaa keessa jira yaayi hunoo je'a rabbiinuu walahu kunini jira yaayi walahu haala isaa jiru meeytaa saniif duuba obboleessi haala isaa jiru yaayi أو أخت. Takkaa'uu obboleettiin haala isaa jirtu yaa'ee. Obboleessi takka obboleettiin haala isaa jirtuun jechuudha. Waa'ee kalaalaa bal'inaan reefuun tana haasofneeti jirra. Gaaf tokko kalaaluma tanaan naan galinii je'ani Umaroon. Yaaboo yakfiika ayatu seefi je'eni. Tun ganna keessa buute aata seefitu siigaa je'e Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Yastabtuunaka qulillaahu yuftiikum fil kalaala in imru'uun halaka laysa lahu waladu rajulin jenne achatti imru'uun je'e garta. Laysa lahu waladun walahu hoo uktun falahaa hoo nisfu maa taraka wahuwa hoo yarisuhaa in lam yakun hoo lahaa waladun fa in kaanataa hoo isnatayni falahuma sulusaa mimmaa taraka wa in kaanuu hoo ikhwatan rijaala wa nisaa'an falidhakari mislu hazzil unsayni yubayyinu llaahu lakum an tadilluu li'allaa tadilluu. Kanaaf ibsa kana kenna malee Rabbiin keessan hin kennu jechuudha. Kalaalaan ma'anaa hedduu qaba. Warri meeyta irratti dubbisus ni jira, warri waarisa irratti dubbisus ni jira, warri wiraasa irratti, masdara irratti, irsi irratti dubbisus ni jira, maala mawruusaa san irratti warri dubbisus ni jira, haay warri fariidaa jee fassarus ni jira jenneeti. Bal'inaan ammoo bal'aan kamire in imri'un sa'ala an kalaala faqul lahu jechuudha inqixaa'u naslillah inqixaa'u naslillah inqixaa'u naslillah namicha kana nasli hin qabne ba nama isarraa ta'es way qaba nama inni irraa ta'es way qaba nama isarraa ta'es way qaba bar dubbii akkatti fidda haadha fi abbaa kanaa fi ilmoo hin qabu jechuu baran kana jechuudha akka kanaa miire bifa kanaan deemna amma olii sanitti egaa obboleettii kalaalaa gaa obboleettii abbaan taate akka jedha haay obboleettii tiruu obboleessa hoo tiruu obboleessa hoo abbaan ta'e sun achitti sii dhufa duuba haay achitti sii dhufa bareechee sii dhufa. Hadiisni Jaabiris jechuudha. Hadiisni sahihaa reefun tana tuqaa jirra. Sun achitti. Kuni akunii fi oktuun kun maaluma duba kun asaaba fardiiti ba. Asaaba fardii as ba'e ba. Ka nama obboleettii ifiin asabni takkaa takka takkaa dhageessee kan hin asabni as ba'e ba. Turufu nu asitti. Kan akkam goonaa haaya walahu akhun haala obboleessi isaa jiru meeytaa saniif Obboleessi kun ka haadhan ta'e. Oo ukht takkaa obboleettiin ta haadhan taate. Kana godha. Haaya kana maaltu kana isin godhee ka olii san duuba tiruu fi ka abbaa kan ji'u hoo hadiisa. Kana keessattis hoo qaraati jira. Hadiisa jira. Haaya kun imma qaraatintu yoo mutawaatiraa ta'uu baatte sadarkaa hadiisatti jirti jenne hadiisa ahaada. Akkas jennee jirra. Haaya qara Sa'iid ibn Abi Waqqaas min ummin wa sayati zikru man akhraja dhalika anhu. ولو قرطبي أجمل العلماء على أن الأخوة هنا ها هنا والأخوة لأم قال ولا خلاف بين أهل العلم أن الأخوة لأبي والأم هاي والأب ليس ميراثهم هكذا أنت نون آخر سورة نساء فجل فدل إجماعهم على أن الإخوة المذكورين يجول في قوله تعالى وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الإنسان هم الإخوة لأبوين أو لأب وأفرد الضمير في قوله ولو أخ أو أخت لأن الجج مراد جج كل واحد منهما جج كل واحد منهما جج Haaya kama jarat jechu bizaalika aadatul arabi izaa zakaruu ismeyni mustawiyeyn fil hukm fa innahum jechuudha qad yazkuruuna addamiina arraaji'a ilayhimaa mufradan godhanii dubbatan jenne gaari mufrada godhanii dubbatan jechu amma ooyini dabre ba hogguu ooyin dabre kana waloo akun oo uktunii jechuu danda'a aaya akkana jechuu danda'a gaari mee wastaciinu amman duratti maal qarane Wastaciinuu bissabri wassalaati hogguu jennu wa innahaa jenna moo innahumaa jenna? Wa innahaa lakabiiratun jenna. Amali yaknizuuna adh-dhahaba wal-fiddata wa laa yunfiquunahaa jenna moo laa yunfiquunahumaa jenna? Wa laa yunfiquuna fi sabiilillaahi jenna. Wa qad yazkuruunahu musannan kamaa fi qawlii in yakun ghaniyan aw faqiiran fallahu awlaa bihimaa dha. وقد قدمنا في هذا كلاما أطول من المذكور هنا هاي كسنجاي أما أسران جمر وجي ديما دفنه سنجي akkasani suuraa jum'aa sanis ni seenta sunillee jechuun faddu ileehaa jemu ileehimaa jedha. Haaya, akkatti ilaala. Hogguu garii wal itti deebisuun isin nima danda'a, hogguu garii ifraada godhuus nima danda'a, hogguu garii muxaabaqaa eegatus ni danda'a jechuudha. Haaya, hogguu ooyin wanni takka walirra axxafamtee dabartee achi boodan damirri hogguutti deebi'e ka jennu kana. Haaya, haadhan taatee jenne, falikulli waaxidin. فلكل واحد. Ayyee, cufa tokko minhumaa. منهما. Isaan lamaan irraa ta'eef ni jira duuba. السدس. Sudusaatu jira fi sudusaatu jira fi akka haadha fi abbaa keessatti jeesan je'am adda addaan sudusa fudhatani. Adda addaan jarri sun asaaba sudusaati bar, jarri kunis adda addaani sudusa fudhatani. Gaafa akkam obboleessi haadhaa, obboleettiin haadhaa hogguu tokko tokko taani waliin assabanii akka kaanitti misla dhil unsayayn hin jiru eesitti. Haaya, amma reefun tana abbaan kun dhiira moosaa dhala? Haaya, duuba akkam godhate? Nisfi gatee umire isii kanarra dachaan arganne akkuma misla dhil unsayayn san. Har'a maaliif jarri kuni jechuudha akkas ta'uu maaliif dhabe? Laa yus'alu jenna, rabbi hin gaafatuma. Akka sammuu tokkotti hoo xiqqoo guyaan laali, rahimummaa tanaatu unuusan dhufe laa. Haadhatu waliif fidee bisa eessaa waliif fide? Gadaamessaa kanaa waliif fideemi nama namarraa dhufani akkasani. Tanaaf akka laalama. Haya. فإن كانوا. فإن كانوا yooni fitan duuba la qixa argatan jechuun isin jaaba. فإن كانوا yooni fitan yaay أكثر. أكثر من ذلك. Irra hedduu yoo ta'an, irra hedduu yoo ta'an yaay من ذلك. من ذلك. Tokko tokko sanirra duuba, tokko tokko sanirra, tokko tokko sanirra yaay. Aya, gaari ishaaraa من ذلك kun eessatti deebi'a guujan? Tokko tokko فلكل واحد منهما السدس san baana. Tokko tokko sanirra, tokko tokko sanirra yaay من الأخ المنفرد أو الأخت المنفردة haa بواحد namu tokko faa yoo dabalame sakkas sanii oli sakkas. وذلك بأن يكون موجود اثنين فصاعدا، ذكرين أو أنثيين أو ذكر وأنثى. ها، وقد استدل بذلك على أن الذكر كالأنثى من الإخوة يجور لأمني خان، لأن الله سبحانه وتعالى شرك بينهم في الثلث ولم يذكر يجو فضل الذكر على الأنثى كما ذكروا في البنين والإخوة لأبوين أو لأبني خان. آخر سورة نساء خبودرة كتبته دي مخان. قال القرطبي: وهذا إجماع، ودلت الآية على أن الإخوة لأم إذا استقبلت يجو لقامتنا به المسألة هاي كانوا أقدم من الأخوة لأبوين أو لأب كم بكمال آي على كل فرائض لأهلها جامرة هقو كسي أكا خانا دوبا. وذلك في المسألة مسماة بالحمارية jedhaniiti dhukkee namni namarraa ka'e, مسألة الحمارية jedhani. Haya, kataarreedha jechuudha. كمثل الحمار si goote oo si goote. وهي يجول إذا تركت الميتة زوجا هيا وأما وأخوين لأم وإخوة لأبوين، فإن للزوج مال تجرى. آية، زوج مال تجرى، نصف جرى. آية، ilmoon qabdu mere sun. وللأم هو السدس جرى، وللأخوين فو لأم سنف السدس جرى، ولا شيء للإخوة للأبوين سن. وجه ذلك أنه قد وجد الشرط الذي يرث عنده الإخوة من الأم خان، وكون الميت كلالة توخان. ويؤيد هذا الحديث: ألحقوا الفرائض بأهلها خنجل، فما بقي فلأولى رجل ذكر. رجل ذكر، رجل جت وجه ذكر مال جاجا، وهو يجت لك في الصحيحين وغيرهما. وقد قررنا دلالة الآية والحديث على ذلك في الرسالة التي سمينا. المباحث آية درية في المسألة الحمارية، وفي هذه المسألة خلاف بين الصحابة فمن بعدهم معروف. Akkuma jedhe kana sossoosuun danda'u. Haaya fahum min zaalika sanirra tokko tokko sanirra yoonii fi aksarii ta'an duuba yaa'ee fahum isaan sun yaa'ee walii sharrakuudha duuba aayee sulusa keessatti walii sharrakuudha yaa'ee laal ammas gaa sulusa keessatti walii sharrakuudha jechuudha. Haaya shuruka isa wali sharrakanii wali qabamaniituma aaya areefun tana fali kulli awdi minhum sudusa jenne ar'a wani sanii wa jirti ar'a walumarratti sudusa kan addaan qoodaman jechuudha. Kuni eegamii ta'uu qaba waa'een faraa inni hiramuu kun haa akkasani dubbiin yaayi min ba'di wasiyyatin أكسني دوبا جي فائدة. وقد ورد في الترغيب في تعلم الفرائض وتعليمها ما أخرجه الحاكم والبيهقي في سنن عن مسعود قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تعلموا الفرائض وعلموه الناس فإن امرؤ مقبوض فإن العلم سيقبض وتزال الفتن حتى يختلف الإسنان في الفريدة لا يجدان من يقضي هاي بها هاي هاتو جيتشولا حاكم اللينجيرا ضعفه وضعفه الشيخ الألباني وأخرجاه جيتشولا من عن أبي هريرة قال قال رسول الله تعلموا الفرائض وعلموه فإنه نصف العلم وإنه ينسى وهو أول ما ينزل من أمتي خنجر خنس ضيف ما خناني في خنبرا جرمو. وقد ورد يجو أن عمر وابن مسعود يجو إني أرقتهم دندين يريرو وأنس يجو لا آثار في الترغيب في الفرائض وكذلك روى عن جماعة من التابعين ومن بعدهم. آية آية أكسني دوبا من بعد وصية أكسني دوبا من بعد تنفيذ وصية إيقاد أمسا جيسوتي دوبا يوصى بها جناني أمسي دوبا جيتشودا إسا دوبا جيتشودا دوبا dhammatuun kan godhame yaa isiisan dhammatuun kan godhame yaa'ee odooniin jechuudha qadaa ideeni takka waygadeeni qabaluuti bareechine kaleeseenne jedhee reefulleetti hin buune alkalaamu fi kama taqaddama yaa'i haya ayyee ghayra mudarrin jennaani ghayra mudarrin jennaani dararaa kan hin dhayne haala ta'een duuba dararaa kan hin dhayne haala ta'een yaa'ee haa yuusaa bihaa jenna يوصى بها حال كونه غير مضار لورثته بوجه من وجوه الضرار له كأن يقر بالشيء ليس عليه له وأن سر رجل رجل جاب رجال أو يوصي بوصية لا مقصد له فيها إلا الإضرار بالورثة أو يوصي لوارث وارث اللي من هنجر جنة أما دون يجوا لقاما والوالدين والأقربين خجنة هو سن أما فجر جنة ها يتكاوه yoona isa gamasoo jechuu baannellee akkam goone irraan haasoyne wahuma faraa'idaa tana jenne malee waan biraa way jenne haali waarisi mutlaqa haa oo ligayrihi biziyaadatin ala sulusii kan gayriin ammoo ziyaadatan ala sulusii san walam tujiznihu warasatu warasaan ogun geessisinii kan waraqaan warasaan gonkumaa geegessuu hin dandeessu jedhan ilaa jaza warasatu jechuun ni deeyife darbame وهذا القيد جتشور عن قوله تعالى غير مضار راج إلى الوصية والدين المذكورين يجورا فهو يجو مقيد لهما فما صدر من الإقرارات بالديون أو الوصايا المنهي عنها له ها أو التي يجور لا مقصد لصاحبها إلا المضارة لورثته فهو باطل مردود ولا ينفذ منه شيء لا الثلث ولا دونه. على قرطبي وأجمع العلماء على أن وصية للوارث لا تجوز. انتهى هذا القيد عن عدم الإدرار وقيد لجميع ما تقدم من الوصية والدين. موسى نجم قال أبو مسعود في تفسيره وتخصيص القيد بهذا المقام لما أن الورثة مذنة لتفريط الميت في حقهم. قال درارا غنن هالتي وصية في جنان دوبا أكاسي دوبا من تنديني قيسة اللي وصية من الله. Akkasani mudaarrii kanaatu maali jenneen? Ismul faa'ilii daarrati mudaafii ta'utu mudaariir jechuu asli isaa jenneeti ammaan dura ni dabarsine bakka lamatti suuraa Baqaraa keessatti. Akkasin waa'ee mudaayanaa durattis waa'ee walwaalidatu yubdin awlaadahunna jenne itti fin'illee achi jillee ni jira. Akkasani wasiyyatan min Allaahi. وصية من الله. Wasiyyatan min Allaahi jennaani akkasii duuba dhaamsa duuba Allaharraa taate haala taateni, dhaamsa duuba Allaharraa taate haala taate yaayi, dhaamsa duuba Allaharraa taate haala taateen takka akkas goota. Amma kalee maaltu dabre? Fariidatan min Allaahi dabre, santu dabree jire jechuudha fakkaatan kana. Qaala Ibnu Caxiyyaa wayasiu an ya'mala fiihi mudaarrinii kana dhiiroo xiqqoo rakkisu wal ma'anaa jechuu an yaqaa dararu bihaa wa bisababihaa fa'uqa alayhaa tajawuzan fatakunu jechuudha wasiyatan ala hadha maf'ulan bihaa taate, lianna isma alfaa'ili mudaarii asni isaa qad i'tamada ala dhil haali kas oo likoonihi jechuu manfiyyan ma'anaa haaya. Qara alhasanu وصية من الله، وصية من الله قول بالجر على إضافة اسم الفاعل هاي إليه حسن، كقول يا سارق الليلة آية على الدار خنجر. وفي كون هذه الوصية من الله سبحانه وتعالى دليل على أنه قد وصى عباده بهذه التفاصيل المذكورة الفرائض، وأن كل وصية من عبادي تخالفها جئت فهي مسبوقة بوصية الله. Dura dabartee dura deemtee jalan ooftu amanta. وذلك الوصايا جت المتضمنة لتفضيل بعض الورثة على بعض تكاو أو المشتملة جت على الضرار جت بوجه من الوجوه جت دوبا. آيمي سيفن سينا وصية من الله جناني dhaamsa duuba Allah irraa taate haala taateeyyaay saniitu isinii dhaamamaa jira jeeyyaay. Akaamni faraayidaa kuni duuba, akaamni wasiyyaa kuni duuba, akaamni duuba jechuudha gawa'ee deeyni galchuu kunis duuba yaayi akkasii dhaamsa Khaaliqa keessan irraa ta'e duuba yaayi. Takka takkaa jechuu yuusiikumullahu kadabre sani guutuun achi jala buraaba. Yuusiikumullahu Allah duuba isinii fidhaame fi awlaadikum jenne deemne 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 dhufne duuba dhaamsa duuba Allah irraa taate isinii dhaame tanarraa taaten jenne isman zaahirii kanaan nama sodaachisa jedhani mahaabaa jechuu qalbii namaa keessatti uumu Allah hoggujaan kana sodaatuu qabna gaa'e dhaamsa duuba Allah irraa taate isinii dhaame. Wallaahu nabiraa jechuu isaati nabiraa isintun ana biraa yaa'e gosi kam jetta haya kara biraan ilmii tanatti garuu hin danda'u ilmiin tanaa mire haya. Wallaahu Allah duuba aleemun laal amma wanta kan sirraa dhiyeesse kamnaa xiyyaan kaase kanan baana aya غير مضار وصية من الله غير مضار هاي خدررا هاي نيني حالتين وصية من الله، وصية الله الراتات خدررا نيني حالتين gaariidha. Sadaffaa taateedha haaya karuu lamaan dura bareeda. Wallaahu Allah yaa'ee aleemun hedduu beekaadha duuba, aleemun hedduu absaadha duuba. Akkasitti waa isinittilleen jajjaru oguu balleessitanillee duuba dubbiin akka kana duuba beekumsaan hin isinii duuba dhaytee duuba fiiluu waliin hin tuqiyyaa'ee abbaa jaalin taane gaa'e. Tilka ahkaamoleen suni yaayi yeroo isarraa jammarra yaayi. Ahkaamolli kun eega suuratii tana seenne bal'inaani jechuudha sadarkaa aaya ol aana irratti maal goone waa'ee jechuudha ahkaama jechuudha aaya duuba amwaala yataamaa sani aaya akkasani saniin boodan jechuun deemnee deemnee yaayi waa'een faraa'idalleen achumaa wal qabate, qabeenyi dhalalleen du'afaa jennee achumaa wal qabsiifne. Ayyee, waa'een duuba jechuudha jeeyyayi. Ayyee, deeyni namicha du'e yoo irraa galchuutiin achumaan wal qabate, akkasii dubbiin kakkanaati. Yaa'ee wama dabre deebisee jechuu guutumatti tokko taana. Tilka duuba kaamoleen dubbatamtuu taate sun jechuun sila tun jechuu qabaa, sila as jirti. Haa ta'ziima fi jenne إلى الأحكام المتقدمة وسماها حدودا لكونها لا تجوز مجاوزتها ولا يحل هو تعديها. أدب خيتين جلت بلتي دي مولا جاجي. حدود الله. وسنن الله تيسين سنياي. ومن يطع الله Akkasani duuba namni Allah jedhe duuba ورسوله ergama Allah illee kan jedhe yaa'ee يدخله kan gaalee godhe jedhe duuba yaa'e na dhaga'uu qabdan في قسمة المواريث وفي jechuudha أموال اليتامى yaa'e وغيرها من الأحكام الشرعية yaa'e tana nuutu hima duuba isin wanni haqin jirtu yaa'e كما يفيد عموم اللفظ yaa'e dubbiin kana duuba kan duuba yaa'e manii kanaatu imaama aya umuma istigraaqa qaba jenna. Maniin tunboo sharxiyyaan tunmoo yoo sharxiyyaa ta'uu baattee masuula taates hogguusanis akkasuma gaarra sharxiyyaadha karoowa naayee namni duuba jechuudha Allahee jedhe duuba ورسوله ergamaa Allaallee kan eejee qaalii godhe marabbaa jedhe yaaye يدخله waayee huduudaa isaan kennaniin keessatti yaaye aayee yudkhilhu يدخله allaamanii sanni naqa duuba جنات iddoowwan isa naqa yaaye تجري. Haaya, yudkhilu jedhe moo nudkhilu jedhe? Haaya, qara'a Naafi wa Ibnu Aamirin nudkhilu jechuu qaraan jaminnuunitti teenyatun. Amma maal kenna gaa? Ibnu Naafi fi Ibnu Aamir irraa hogguu hafu nam meeqan gatafa? Sabati harufin saniif nam shantu gatafa. Haaya, shanan qurraa'ota torbanirraa qurraa'ota jennaan gaa. Haaya, qurraa'an qareen jettu baragguu qaraatee nama way qaraataate ati danamu qaraata'u yaa rabbi. وقرأ الباقون jechuu qurraa'an qara'a jeetin kuti yoo jette ijaabi rabbii dhaga. وقرأ الباقون بالياء التحتية يدخله جاجرة kun ندخله جاجرة nuti sana inna duuba allaha isa naqa jannaatin جنات iddoowwanii sana duuba tajriitanii yaatu yaayi من تحتها jala gartee iddoowwan saniitii tani yaatu yaayi, jalarraa isni yaati, jalasni yaati yaayi. الأنهار. الأنهار jechuu laggeen hedduun tayaatu yaayi. خالدين. Akkamitti laggeen hedduun jeedduutu bu'aatin ture gaayi, خالدين abadaalataaniin duuba فيها. Abadaalataaniin zalaalamaalataaniin yaayi. Akkana jechuun jechuudha zalaalam ta'uu kana haalatu muqaddiraa goona qaddaratu haalataaniin jeeyyaay hogguma seeninsarraa abadiin hin dhufuu duuba فيها isii keessatti yaa jannaatii keessatti yaayi. وذلك Laalmi amma maal laalla yoo jenne, خالدين jee haala kana ni jammaye amma maaliif maniisaniitu umuuma qaba je'eeti. Hogguu duraa gaa yuxiillaa hogguu juhuwaa keessa jira. Aayya, gaa yudkilu hogguu juus gaa huu hogguu jedhus akkasii mire akkasii hogguu garii jechuudha. Jechuma kana laala, hogguu garii maanaa isii laala yaa marji'a damiiraa keessatti kan akkadamamaa jira. وذلك isa naqee zalaalam ta'uun suni duuba الفوز العظيم. الفوز العظيم jechuudha milkee guddaadha bakka tanatti dhaabbataa kan hin qabne yaayi. ومن يعص الله ومن يعص الله jeeyyaay namni Allah kallafe duuba ورسوله ergamaa Allaallee kan kallafe yaayi. ويتعدى haaya, ويتعد kan dabre duuba حدوده wasannan isaa jechuun shari'aa kanaa wasaani wasannan isaa san kaachi dabre bakka san kani achi qaare yaaye. يدخله Hogguu garii ندخل jarri sun hin dhiifne mallee nuti sana inni hogguu san jenna. Yudkilu Allah isa naqa duuba ibidda isa naqa juujjumanii sayyaa'ee akkasee uduuda hogguu juu mufrada godhe. Yudkilu hogguu jeetu akkana jee, reefun tana khaalidiina jee, har'a ammoo khaalidan jee. Haaya, bakka tanattis har'as jechuudha jechuma laale, osoo ma'anaa laaluun ta'in. Akkasanitti khaalidan abadaalateen zalaalamaala ta'e yaa'ee. Maniin sun fiihaa jechuudha, ibidda saniin keessatti jechuudha, zalaalam ta'uu qaddarata haala ta'een guutee. Haya, walahu isa saniif taara duuba, manii saniif duuba qixaanni hedduu xinnisaa ta'e taabiyaa'ee. Isyaana kana kam goona? Isyaanni kuni waa mu'mina aasiidhaa miti. Kuni wasanuma dabreetuma kafre ja'a jirra. Akkasii duuba jechuu isa saniif taadha. Qixaanni hedduu xinneessaa ta'e isaan saniif taadha. Min ahaanarraa jechuun fuudhee deemaa jira yaa'ee. Bakka gaditti haanarraa fuudhee mahiin hoggujuu jira. Oduu azaaban oduu waan bira irratti goona. Haaya. Aya. Bareeda. Bareeda itti seene, tooba kanaan haa geenyu, namni haa toobatu. Namummaa nu toobatee akkuma waa fahamanuu Rabbi akka nama godhu. Barugaa sa'a ijaabaa keessatti akka nu galtu ja'a jiran jarre. Rabbummaa akkana nu godhe nurra laalinallee ja'a jiran. Haya. Bareeda haa. Xiqqoo ida'uu nama dandeessa. Bakka tana hanga kana ofirraa darbite suuratu nuurii wal qabsiifnee toobatti yoo akkas goone, yoo asii matni buluwaa keessas na hidheetuma asii bakka cufaa wal qabsiifneetiin ba'a. Haya haa. Gaari, لما ذكر سبحانه وتعالى في هذه السورة الإحسان إلى النساء، هاي، وإيصال صدقاتهن إليهن وميراثهن جتشو أقامات مع الرجال، ذكر التغليظ عليهن فيما يأتين به من الفاحشة لئلا يتوهمن أنه يسوغ لهن ترك التعفف. هاي، dhalaa kanas jechuudha, ijoollee ukhtaa tajatamaan ta'in guutumattuuga dhalaan cufti gowwan jedhu. Haaya, karuuga namarra waa ifirraa dhiibuu dhabuu keessatti du'afaa keessa galchinee mire yoom galchi? Ijoolleen dhiyoon tana numa qaraa ture mutasana nawaa keessa jecha rasuula maal jedhanii waan jedhanii beekan jettu akkasani duuba. Kanaafu insha Allah mirga isaanii akkatti shari'aan islaaminaa qabeenya isaaniiti isaanitti kennuun dirqama, akkatti miidhinaadha, akkana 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 ganallee ni dubbatama, bakka hedduutti dubbatama waan ta'eef suuratii tana qofa osoo hin ta'in suuratii tana keessatti illee bal'inaan itti deebi'amee haasama. Kanaaf jechuu waan ta'eef, eega mirga akkatti samii keenya samii nu kaahe dhiira tana irratti, eega akkasitti inumaa sadarkaa ol aanaadhaan beekamne, yoo wannumaa udalayne hoo nu dhiisuun dhabanii, yoo akka jarri jenne zinuma sana du'a fa'a jedhanii akkatti samiin ol dabarsani jedhanii akkatti seenu. Haya, teetuma moo jedhanii haa bareeda. Maal jetta? Silaan tooban ga'uun dirqama ni xiqqaateera. Jaahila kana akkatti ilmi dheeressa jedhanii, haaya, achi deemuu dhabe bar. Humna ogguu ifii san oofatee oofateeti amma mataa dhaabee sirratti waan arge gaafata. Akka ati dafnee buufne. Bar nuti wal beekna gaa. Nuti wal beekna. Amma ati irraa fuute san fa'a. Kalee torbaa wajjin ormana nurraa osoo akkatti qaraareen ji'uni garam deema dhiiroo. Tana malee wanni biraa jirti maatti hin seene nama bultaa. Yoo.